akkam ol tan kabajamtoota daawwattoota YouTube hiyyaa kuni daddafaadha. Maqaan kun daddafaan jedhama. Wanni amma isin agarsiisuu deemu namoonni hedduun waa'ee YouTube irratti viidiyoo YouTube keessan irratti fe'uudhaaf takkaammoo viidiyoo keessa YouTube irra kaawwachuudhaaf namoonni hedduun baay'ee itti yaalaa jiru. Garuu ammoo namni gariin information dhabuu irraa ta'e waan garaagaraatiin beekuu hin dandeenye. Ammoo waan saniif waan viidiyoo keessan YouTube irra kaawwachuuf isin barbaachisu isin garsiisa. Na hojii turaadha. Viidiyoo keessa YouTube gubbaa irra kaawwuuf dursee Google akkaawuntii isin barbaachisa. Google akkaawuntii awwaala Google deemtanii Google gootu akkuma amma argitan kana Google akkaawunt jettee search goota. Egaa search goote booda fuula kana sii dhufa. Eegsanii kana itti dhooftu. Kama duraarra jiru kana yoo kaqara email qabaate yookaan immoo Google akkaawuntiin qabaatiin taate create account jettaanii kajalaa kana maqaa kee waan akkas kana mara si gaafata. Kana eega fudhatte booda deebitee telefoona YouTube kee deemta. YouTube kee telefoona duuba deebitee Apple ID kee seentee YouTube kee daawunlood goota. Eega daawunlood goote booda YouTube akkati sii baha telefoona kee gubbaatti. Eega daawunlood goote geessite booda YouTube kee saayin goota. Fakkeenyaaf amma mataarra gara gubbaa harka mirgaarra argitan kun suuraa akkaawuntii hiyyaati. Kun amma imeel akkaawuntii kan mareef amma achi baaftan san asirratti saayin in gootan jechuu. Ega saayin in goote booda YouTube kee akkuma dura muuvii waan akkas irraa laaltu akkuma jiraa jechuu. Silazii ega achi booda ammoo duuba deebiteet. Bakka library ta'etu tana gara jalaa harka mirgaa irratti dhooftu. Eegasanii ammoo deebite jidduu irra kan dubbifamtu jira. My video kan jedhu isarratti dhooftu jechuudha. Kun viidiyoo kiyya ta duraa turtee ta irra kaa'ee ture. Fakkeenyaafiin irra kaa'ee gama kanaan aaditti goota jechuudha. Bakka kana aadii sii dhufaa yookaan ammoo. Wannoo kaameraa fakkaattu mataa gubbaa bakka sarchii jirtu sanitti dhoofta. Yoo isii gad dhoofte viidiyoo keessii fidaa jechuu. Kanaaf viidiyoo keessaa filattee irratti dhoofteeti viidiyoo keessa seensiftaa jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf amma viidiyoo yoonimaanyaa. Oromoo gaa indazi honoa. እንዳለ ኢዜማ የተባለ እሳትን አንፈልግም አከሞልተን ፈያ ከሰኒ ጅርቱ ዋኤ ዩቱብ ማን ዋኤ ቪዲዮ ከና ሲንጋፈታ ዋኤ ቪዲዮ ዋን ጋዲፍተኒ ፓልቢ አዱኛ መርታ ካርግቱ ፊ ኮባ ከዘንታ ካት አርግተንለ የተ ፓብሊክ ከጅዱ ከና ጋርግተ ካርታና ዱኛ ሪሩ ከነት ዶፍታ taayitilli kee itti barreessitaa waan viidiyoon kun ilaalchisee maqaa waan fete kennitaa fi gara jalaatitti ammoo waan kana jechuu hubannoo dhabuu ilma namaa jennee rakeenyaa jechuu. Kun ammoo maqaa barbaadde kan nuuf danda'e jechuudha. Fakkeenyaaf Umar haa jedhuun Joojoo haa jedhuun jechuu maqaa isaa kanatti hin gadhiisa jechuudha. Kanaaniin eegsan ammoo gubbaatti akkuma argitan kan upload jettee gara harka mirgaa mataa gubbaarra bulee kan hoo garte isa yoo ta'etti viidiyoon kee YouTube irra seenaa jechuu. Kana dursa jechuun wannoo kee qabaatuu qabda jechuu YouTube mannoo. Google akkaawuntii qabaatu qabda jechuudha. Achi booda ammoo salphaadha jechuu. Kanaafan gosa kanaan isin garsiisaa jechuudha.
kanaf video tanal ilaltani ak isin fayyadu namne hedun video gadi su barbaada garu video kan youtuber khaw barbaada video go sa barbaada youtuber khaw dandeisa garu gamet anun debine go video go sabratin delekne video baredan singa sisuf yali goda amma famotun tikoti ye fanno sin khaneti deti yada gafiyo qaba tantate comment goda woni singar gara woni brawo jiratu gafi qaba tan comment goda da gaafi keessan achirraa dubbisee tanan aga danda'ee isin gargaaruu fi yaalii godhaa jechuu. Kanaaf galatoomaadha. Nagaa keessa oolaa. Thinking about a new car?